Angaru bayin saladha. Achi na funani atismo. Bareedduu koo tokkittii koo haadha manaa koo sitti toleera affirraan koo har'a Baay'ee kaleessa immoo sagalee guddaa baaseen sitti dheekkame. rakkinan qabu waan osannatti dhufe ariifadheen. Akkas taanaanoo gaariidha. Atis dhiifama naa godhi. Ani immoo akkamittiin dhiifama sii godha beektaa? Yoo itti naaf sirbiteen dhiifama sii godha. Sii sirburee? Olmaaki tulfaati kanaaf na olti rakkinaaf gadadoo kan nafaan argite anoom nan qabu waa tokko siin godhu du'ee badoo sillee aansinirra fadhu. Sattaan immoo gaafatina futuun sii jedha. Fuudhiitii yoo sin fuudha akkamidha mucaa keessa gowwaa sana bira deeme waa itti haasa'uu jedhee yaadaan jira. Wayyamoo? Sin gargaara jedhee man. Erga jettee haa ta'u rakkinaan qabu. Sin beekumti garuu maaliifatti argisiisa beeka? Maalessa nan beeku dhugaa beektii nan beeku garuu waan itti haasa'eeni si gargaara. Ittiin dhiyaadhaa hiriyaa koon godhadhaa qarshii isaan qabanoon dhumoo maali? Hin hirmanna. Intaa rakkinaan qabu. Amma keesh mana kiraa kee barbaanna saatiinis gahaa jira. Karaa kaanee barbaanna baqqaa sammuu ta'anii. Kan misaanitti hin deemna. Tole. Angaru bayin saladha. Achi na funani atismo. Ana waan of seeda garraamina akka koon jiru. Atismo koo isiniin godha arfan keessanii fatti sanarratti mudii qabatte jechuudha. Tokkoon isinii godha. Lubbuu koo garuu baay'ina cannaqaara wantichi. Ani sii jira sulatiidhanii. Eeyyinoo isaa baaree. Astaa deemeen dhufa. Isa deemtere? Nan beekuniin maaf qofa naqamti fiteen dhufa. Obboleessa. Nagaa keedha. Akkam nagaadha miti. Nagaa. Eenyu jedhure? Lammiin jedhama. Tolaan immoo latiin jedhama. Maal si gargaarure? Biyya kana si argeen beekuufini biyya kanaaf haaraadha. Maal asumatti dhaladhee guddadhe. Garuu waggaa 5 iddoo adda biraa deemeen ture. Amma immoo dhimma ta'eef hin dhufee as jira malee mucaa magaalaa kanatti dhaladheen guddadhe. Yeroo hunda qofaa deemta baay'inaan immoo shamarranii wajjin deemta. Dhiiraa wajjin si argeen beeku gwaaddanyaa akka taanu barbaadeen. Biyyaa taanu? Baay'ee natti tola dhugaa. Bilbila keenyaa kenniiti. Duwwaa 949 hayyee guddaa galatoomii wal agarra. Tolee bilbili wal argina. Hayyee ciao. Garraamina argattee taasoo ture. Walitti qabeewwan siniin godhi. Fiteen dhufe. Akkamitti? Fiteen dhufe. Hiriyyaa taanee silkii wal jijjiirreen dhufe. Dhugaa. Mucaan sun gowwaa wayiidhae. Amma yoomitti qofaa keessa naqamtare utuun isii jiru. Viidichaan argineere? Viidichaan argina waan arginetti hin fakkaatu. Utuu viidicha argeera xiimmaa na bara ture ka. Akkas taanaan maaliifidha garuu namichi kun eessumaa ba'aa? Hin cannaqamiinati si wajjin nan jira tolee. Lakki wanta nu dhoksu wanta qabu natti fakkaata. Kana gadhamma mana kiraayii kana. Bara kana gaafadhuu taare. Nagaartu. Nagaa. Walirraa amma bareeda. Galatoon. Dhabeera yuuti achi taa'uuta. Rakkoon qabu. Kottuu taa'e. Baay'ee walirraa bareeddu. Eessaa immoo argatte reeshee kana? Maayini qorachuu barbaada harta meeshaa dhufteeti. Lakki maali? Anoo jaalallee ani soo qabaayyuuni. Maal fakkaatti jaalalleen kee? Diimtuu bareedduu tokkodha sheenoo amma mana kiraa hin argadhu safara kana. Hin argattu manni kiraa safara kana hin jiru keessokki. Ka'e. Maaliif? Ka'e hin jiru ka manni kiraa safara kana hin jiru ka keessokki. Ka'e. Sigaa ka'e. Deemi kaa. Hin shakkiin mucaa kanamma. Amma sadhiisiiti gammachuu keenya anatti si affeera. Been deemna. Tole. Asnaa jirtaati immoo. Obboleessoo maalinni nama waajjila bade fakkaata magaalaa kanaaf immoo haaraadha. Eenoo biyya kanaaf haaraadha. Mana ta'een barbaadaa jira mana kiraayii wayii. Mana kiraayii barbaadde maarree siif na argaate bilbila keenyatti miti amma boolitti siif argee
sittin hima. Duwwaa 65 Rakkinni tokko hin jiru. Hojiin iyyuu magaalaa kana hojiin harka akka koo jira. Jaalallee kootu dhufee as jira beektaa? Kanaaf jedhee tan mana kiraayii barbaadaara. Jaalallee kee tas jira. Jaalallee kee faana moo waliin na barsiista? Rakkina hin qabu. Dhugaa wal nu barsiista. Jaalallee kee fi iddoo dinqii hojii dinqii nan qopheessa. Haa ta'u. Tole maqaan keenyudha. Maqaan koo Lalisaan jedhama. Tole. Latiin jedhama. Ayyee. Si argadheera. Arfan keen kukkutee nyaadha. Natti moodii qabatti. Lalonko. Oko. Nabdeetis. Maali isa waa'ee isaa yaadda'iin atam. Namichi keenatti dhufee argee haasa'ullee. Hojiin jira mana kiraayii siniin arga jedhee natti haasa'u. Anoon shakkeeyyuun seennoo garraamummaa masaasa. No gowwaa'idha. Lakki dhiiraan gowwaan jedhamu maaliif beektaa? Dhiira dhashuu dandeenya waan ta'eef dhiiraan gowwaan jedhi. Eesoo garummoo gowwaadha kaa? Harkaa fuudhiinsi ergaa kun fuuldura jirayyuudhaaf eegaa jira. Isaaf rakkataa rakkina qabaan falan dhabu. Gowwomsiin harkaa fuudha. Tolee ta'u bakka. Ishi bakka ciao. Latiko. Akkamati? Jirtaa maaloo? Nagaadhamti? Nagaa. Tursee? Anummoo yaaddaan jira. Maal yaaddofta? Tunsi jiru waa tokko maaf yaaddota? Beekamaanoo isa beekaafis itti macha dhufeen. Maal taatere? Sirakkisuullee barbaaduun ture dhugaa. Hoo yoo mana rakkiste hoo ansi rakkachuun dadhabama waan barbaadde keenatti himi. Eenyu sama caafuraa tokkotu kanaan dura waan liqeesse amma immoo nan barbaada naan jedhu. Qarshii sirraa qabaa jechuudha. Maal rakkina qabalee qarshii liqeessirreeru kanaan dura maaf natti himneeti? Jechuun sirakkisuu man barbaadu. Tole maal taare qarshii meeqa sirraa qaba? 5,000. Qarshii xiqqoo kanaaf akkas taataare anaaf qarshii meeqa akka taate hin beektu ati? Beeka. Nama qarshii olii dhaamati. Abbaan koo baay'ee si jaallateedha miti kan inni yeroo hundumaa karaa kee waa'ee keef qarshii ni naalaataa oolu. Beekata. Yoosummoo kan kee irratti dabarsee naan dabarsitaaf moo ta'u? Lakki maal jechuun amma anis deemee baasetti gashuurra kanuma isaan sitti. Kanuma isaa irratti dabarsuuf hira? Kanuma isaa irratti. Buukisaa natti himi. 1,000. Kunoo galeeraaf amma. Galatoomi lubbuu koo. Ka maal jechuudha? Rakkina meeqa naaf furtaamati? Wayyoo. Maal taate? Dhiifama waa hojjedhu nan jedhanii irraanfadheen be'e. Hoo warra manaa moo? Otuma wajjin dabarsin deebi'uu fiire? Maal naa bilbili booddee. Haa ta'us immoo. Ciao bakka. Ciao. Sigeeramti? Tolee bakka booddee dhufee faayina. Haa ta'u bakka siin bilbila. Giiftii maaf naaf ni ergitu? Hello Maaki. Guyyaan kee irra darbeeraam garraamina gooteen maanaan. Siin ergaa mamma isa bira deemaan jira. Irraa fuudhuu deemaa jirta? Rakkatee moo jechuudha. Siin ergaa dhugaa. Noon na ergi. Harkaa fudhiitti dafiti. Jirtaa maaloo? Nagaadha ka. Akkamatti? Akkami manichi sii ta'e? Ulfaadhu dhugaa galatoomii. Mana gaarii argatte miti? Mana gaariidha dhugaa. Hojii wayii jira. Hojii akkamii? Yoo fedha kee ta'e jalqaba kana nama waan sana to'atuu fi qarshii 10,000 laattee galuu hin dandeessa yoo ta'e carraa kana sii laachuuf jedheen. Qarshii 10,000? 10,000 laattee galuu hin dandeessa. Anammaafuu qarshii 5,000 qofan qaboore. 5,000 qofa qabda? Xiqqoo sittuma. Garuu 5,000s xiqqoo turee turtiima booda itti dabaluu hin danda'a. Ahaa yoosummoo haa ta'u. Ankootti laadheeni akka ta'u goona waan ta'eef buukii qabadhuutiin na dabarsi. Amanamaadha garuu hojiin kun. Sirriitti malee maal jechuudhaani keessummaa. Si amaneera mana kiraayyuu naa qabdee. Akka dinqiitti. Haa ta'u. 1,128 siifan bilbila. Badiin immoo jabaa. Haa ta'u. Asii akka obboleessa tokko qabdu hin irraanfatiin. Haa ta'u. Siiniim lubbu. Amma kana namichi keenatti dhufee jechuudhaam. Hojii wayii tokko siif arge jechi baay'ee amanamaadha jedhee natti kaasee qarshii 10,000 gaafata jedhe beektaa? Qarshii sumatamma kana 5,000 ittiin bashannana jettee natti ergite sanan tiraansferii godheef waan xiqqoo tokkotti laadhee waan guddaa fudhadhaa jechuudha.
Si galeerani? Ilolati. Kottumii takka safar. Maalifni maal jilaa taate? Nagaadha miti. Nagaa akkamati? Jiraam. Maal taate akkasitti daddaftee nama amtere? Ani beeku nama natti madhuun qabu beektamni ansi malee. Rakkina koos bal'ina koos waan hundumaa kosumatti ni madha. Maal taate natti madhu rakkina hin qabu silaa inni hin qabdaana malee. Iyyaanis kanaaf fedhiini maal seeti? Haadhi koo sababa baay'ee ishee dhukkubuuf akka ishee dhukkubu beektamte. Eeyyee maal yeroo darbee beeka fooyyeeraaf jettee turreereeti. Eeyyee isa dura waan ta'e wayii gootee turte. Baay'ee sababa ishee dhukkubaa tureef jettee kaartaa pilaanii mana keenyaa qabsiistee turte. Idaa sanan kaffaltan taanaan mana keessan sinirraa fudhannamuun jechaa jiru. Ani immoo maal akkan godhu wallaalaa jira. Ahaa mana keessanii liqiidhaan qabame jechuudha. Eenyuun jalaa qabame? Qarshii meeqammoo kan isin yeroo sana liqeeffattan? 100. Maal goota beektaa? Eessuma akkoon si gaafadha. Innis baay'ees jaallattee dhagatii ta'ee fi innis si laachuu danda'a. Ahaa kiristaanaan immoo tole. Na arifadhu manni keenya kan jalaa Ariifatiitii maal qaba kunoo? Arraftuun alatame yookiin bor arastuun alatame. Ammarrallee hojiin qaba maal jedhee biizii ta'uu danda'a garuu ofii kee deemtee manatti sattaasa'uu qabda. Ofii koo moo? Rakkoon qabu maal? Rakkoon qabu nan deemaan. Ofii kee deemtee taasaatteeti. Silaatannoo garaamidha. Waa tokko rakkoon hin jiru bor singeessa bukkee hin fudhatta. Toli. Gali bakka. Jooshi ani baay'een si jaaladha. Isaanis na goyoomsuu yaadu qarshii 100 maal jetti boo mana yoo barbaadanis iddoo pensiyoona barbaadanis ni hin fidaan. Mana keessan bira geenye ramti? No asuma dhaabadhu gaa. Deemeenii dhufteetti maakiin koo jedheetti mee deebi'a. Naa ta'u. Tole. Sin jaaladha mooshii? Meerree maakiin fiddee dhufta jedhee ture boosii. Jiru akkuma isaan jiran baruuf jedheeni. Deemi fidi kottu ka. Tole. Deem. Tole nan fidaan. Bara jireenya keetii keessatti adaraa nama tokkollee hin miidhine lati yooma isaansi miidhanillee ati deebistee hammeenyaan deebisu kan seexanaati daba namarratti hojjete adara. Latiikoo? Kottuun deemna. Maaliif? Abbaa kee baruun dhufee miti? Kottuun deemnaan siin jedhe. Karoora miiqa kan karoorsee jiru beektaa? Deemnee dubbisnaani maal taati? Karoora kee waan wallaalisti fakkaate deema. Karoora. Maalli gurbaan kun on ture? Dhugaayyuu maal ta'eedha deemnee ilaallu? Beenumee deemnee ilaalla. Kottu. Maal nagadhiisi? Maal taati maaf na fidde? Simbarseettee na fidde miti sila? Maal taati karaa keerra bu'iitii galisitti maan jira? Giiftaa dhaggeeffadhu. Amma oduu kana sanaan adheessi garaamin sii ta'aa jira. Qodaa kee sassaabadhuutii biyya dhuftetti fiigiitti sokki. Maal garraamummaan keessin jaalladhettee na fidde miti tas? Na jaallattaa? Eeno. Isa teleelisaa jaalallee kas fiddee dhuftee muudinatti qabachuuf asifichi dawaan hin beeknisti fakkaate. Na dhaggeeffadhu inni abbaa koo dhadheessi barsiisuu dhaqaa jiru boosii koo. Ijoollee durbaa barbaada. Sammuu konnaa ayyamuu dideennaadha kan inni kana sii gochaa jiru. Qodaa kee sassaabadhuu teleelisaa keessa fudhadhuuti karaarra bu'ii deemi yoo jireenya barbaada. Sitti meera. Wayyoon dhufan kottu. Maallaa. Meerree dhantaltiin. Maalin talittiin nama dha seexanii isinii na jalaa baddeem. Seexanaamu nama seexanii isin ofiishee yoo akka isheen itti muutii qabachuuf asiifachii beeddu na garreemsin na jalaa badde. Eessatti badde kana gidduutti? Anoon beeku maalittan beekani lafa isheen buute jaalallee ishee tokko isaas fiddeetti. Qarshii amma sana guurrattee dogoggora biraa uumaa jirtu taanaan itti gaafatamummaa jala akka hin baane beeki. Dhageessettanii waan isin jedhe dafiiti. Nan fidaanii. Maaleessa deemtu ree kunoo asiin nan barbaadaanii isin karaa kanarra laalaanii maal beektuuni? Dhugaasaati asiin deemee barbaadi kottu nuun immoo deemnee asiin barbaadna. Tole. Kottu sokkaniiru. Dhageesseetta miti waa tokkotu hin jedhiin karaa keerra bu'ii gali. Magaalaa kana turte jechuun immoo warri kun si fudhatan jechuudha. Amma hin danda'u si gargaareera.
Ilaak mana bitta dhugaa ila amma sabra deeman jira. Ichi amma karaqeen fuudha. Ichi harka fudhee sin kenna dhugaa. Birrii kuma dhibba tokko maali? Badaamini dhugaa amma deemee sin fidano. Kottu amma si ol deemna. Maaliif qoyi lakki maal gochuuf? Dhugaa lakki la amma deemee suma sabki deeman jira. Amma dhugaa harkaan si fuudha. Eessuma maali? Eessuma lati bukki deeman jira harkaan si fuudha dhugaa. Ichi waan tokko nan godhi rabbii itti nagarsiisin. Sin eessuma sin jedhee anaanoo abbaan an jedhee. Maal abbaan isaa biyya kana hin jiru abbaan isaa biyya biraa jira la. Eessuma isaadhaan inni wajjin nu barsiisuuf jedhe immoo. Eessuma isaa immoo maal suma dheengaddan to'anaaf jaalalleen kudha dhaabbanne haasaa jiru viidiyoon nu waraabne. Abbaa malee eessuma isaa abbaa sonta jedhamu iyyuu hin jiru. Kan inni abbaa koo eessuma koo jedhee wal nu barsiisaa ture nama shamara barbaadudha. Inni iyyuu nu gowwomsaa ture. Harramoota ni dhageen beeku wantuma hundumaa isaanitti mee wanta dhugaa isaa hundumaa isaanitti mee relaasiif. Kanaaf iyyuu kottu hin deemna. Maal taate wanti taasisaa tokko iyyuu naaf galan jiru naaf. Siifan wanta sitti maaru wanta dhugaa dhala. Namoonni namicha amma iyyuu na barbaadaa jiru. Yoo lubbuu keen barbaadate kottu na wajjin deemu. Kan kanaachi immoo si nyaatu. Arrammoo yaada haaraa maddisiiste moo? Sabirri kuma 100 yoon si kennee taphicha wajjin itti fufna. Kanaan alaa immoo anaani taphicha keessaa na baastee ofii kee meedaa keessa guluuf yaadde moo? Siifan na amantees na amanuu baattees wanta nagarsuun qabu naan. Ammayyuu jariitti irraa kana dhossee na fidee latiidha. Yoo lubbuu keen barbaadate biyya kanaa beenaan jedheera. Atis waan durba taateef sitti maara. Atis yoo lubbuu keen barbaadate falafalal. Nama dhugaa soo fakkaata gaafa akkasitti si ilaalan. Yoomii tanaan immoo si amanuu hin danda'u tolee? Ingaabitammoo qarri qaramuru ati gamna ani immoo gowwaadha akka keetti sitti fakkaate giftii ko. Gurbaan kun shamarran kana fiduu mali deemni. Har'ammaa arguu ni qabna. Eessa dhaqaarta? Eessa dhaqaarta? Si barbaachuun dhufaa jira mana keessa. Maal na barbaadda kottu? Nagadhiisi. Maal taate dhaba? Deemi kottuuti sokki. Kaleessa guyyaa guutuun si barbaadaa oleen. Maaliifes? Maal naa godhattee na barbaadda? Na dhaggeeffadhu maakiin immoo dhuftee anaaf siin gargar baasuuf jettee shira isheen hin shiriin hin jiru. Shira maaliidha wanta isheen siin jettu hundumtuu sirriidha. Karaa keerra bu'iitii sokki yoo barbaada ta'e jireenyisitti maan jira. Maaltu sirriidha maaltu dhugaadha? Inni isheen siin jettu hundumti isaa sirriidha sin sobaan bee karaa keerra bu'i sokki. Maaltu sirriidha? Qarshii na laachuu dhiisuuf jettee tudhaay? Haadhi kun dhukkubsattee qarshii na laadhu jedhee anatu si rakkisee egaa. Amma eessuma koo wajjin wal sin barsiisanaan jettee tamite walla barsiisi. Eessuma koo wajjin wal si barsiisu harmee kee dhukkuba miti. Akka harmeen kee hin dhukkubne akka ati sobdee qarshii na raasisaabuuf akkas jette waan wallaalsitti fakkaate. Yeroo isin yaadan maaliif nama hubattan sinii karaa keerra bu'iitii sokki waan hunduma isaa dhugaa jiru beeka. Maakiinis atis akka isin muudii natti qabachuuf natti siqattan beeka. Jaalallee kees beeka. Jaalallee maalii lati kun maal haasaa jirta? Ansi duwwaa dhabeettamteen kan hin qabu. Ana qofa qabda amma ni garraamiin sii taa jira. Yoo of hin barbaadde ta'e na amani kottusitti na agarsiisa. Elaa waan jiru as dhaabbadhu tokko tokkoon dhaggeeffadhu wanta jiru hundumaa isaan barta akka itti mul'anne garuu. Akkam jirtu? Nagaa booda nu gaafatta. Beektamti seera keenya maaf shamarran sana fiddu. Maal na jalaa badanii yeroo hundumaa nan barbaada tokko gaafa argu tokko na jalaa bada. Walumatti fidaaf jedheen malee maalani. Saati barbaada nan fidaaf ano. Nan fidaa kee kana dadhabne. Amma fiddee hojiidhaan akka agarsiiftu barbaanna. Irra deebi'een sitti hima. Yookaan qarshii fudhatte sana fiddaa yookaan immoo ijoollee sana fidda. Kana caalaa waan sitti himu qabu. Reebamuu dhiitamuu waan si barbaachisu hin qabu. Deemi. Dhageesseetta miti kottam. Kottu. Heela laluuko uffata koo futeetta miti fiira bakka uffata konkolaataatti neeti. Deemaa jirta miti. Eenyu deemaan jira? Uffanni kee hoo? Laluun naaf fudheera sakaan immoo fudhadheera. Tolee karaa gaarii. Tolee galatu. Maakii karaa nagaa tolee dhiifama naa godhi immoo. Dhiifama naa godhi si baruu kottu immoo gammadeera. Atis dhiifama naa godhi lati. Hayyee. Jedhaa bakka. Chaa ati immoo magaalaa kana lafa deemtu hin qabdu gatii ta'ee fi qarshiin maqaa keedhaan fudhe tokko tokko nan deebisaaf. Nama wajjin guddadha waan kana irratti yaaduu koo dogoggoreera. Kileebii keessa dannastii isheenoo durii yeedhaa nama taatu miti siniin taatu jedhee qarshii isaanii lakkaa itti deebisa kan hin maqaa keetiin fudhe. Lammaffaa karuma safara kanaa makkan dhufne. Si galee. Ciao. Dhiifama. Rakkinaan qabu.